Yeroo nuyi fi YouTube channel banatanii kanatti fayyadamaa jirtan namni yeroo subscribe isinii godhu deemu maqaa keessaniin search godhee seenaa. Maqaa keessaniin search godhee seenaa. Garuu viidiyoon gaggabaabaan fuuldura mul'achuu hin qabu. Maaliifii viidiyooleen gaggabaaboon viidiyoolee akka TikTok fa'aa waan ta'eef minimum daqiiqaa takka fa'aa dheerata. Viidiyoo akkasii ilaalee namni yoo nuyi subscribe isii godhe sirraa deebi'a waan ta'eef viidiyoolee akkasii fuuldura akka kaasuun dirqamadha. Akkamitti akka kaasan siin gorsiisa. Amma YouTube channel irra jirtu kanaan jettee ergitu ergitu sin deemu booddeetti YouTube studio seenuudhaan. YouTube studio seenuudhaan haalattuma kan akka customization deemta.
فيديو قناة سينجر سانو فيديو كن أكنت تبا تجرا تبا يرو يجلدي مالي فيديو وتر مارك عنجوسن بني في سبسكرايب ودو بات قناة لسان سبسكرايب يجي بكتان رتي أكنت تبا وجديم كما دمار أركت تاجو كما دمار أركت اسم فاجدة خمدا غيسني بودو كيو غنديسني يوفيت اللوجو غيسن بودو كيو غنديسني barbaadan godo yujjuu dandeessan garuu hamataa keessanii tokko qabu hanamaa yoo ta'e attraakshinii qabu maaliif namni waan sidiruu fayyadamee jiruuf inni itti aanu maal gootaa eega isaan kan hunda jijjiirratti fixeen boodatti iddoo kana dhufuudhaan iddoo chaanaaliin maqaan chaanaalii fayyadii jiru kana dhufuudhaan paablish jettaan yoo kan ta'an wantoota hojjette kana hunda seef siin godhu ثاني فوق ما جيت جيرتا بابليشر جيت ديمبو دتي خلطت ما شانالين كي اتراكشيني انغت يتوك نام برد دبلا ديما سبسكرايبرين كي سند فين الرتو كيم فاي دايجو انا عرف فيديو كي نانو ما نغيرو تانو ديمت نغي اندرو ايرو غاري